namni mana isaatiif hin taane dhiirri ilmaan isaan jaalanne haadha manaa isaan kabaju mana isaatiif wanta guuttachuu qabu hin guunne inuma dhiiraa miti dhiira kan jedhu jechuudhaanaaf akka kootitti dhiirri mana isaatiif kabaja qabu jaartii isaatiif kabaja qabu namni haadha isaa jaalatu haadha isaa kabaju jaartii isaan kabaja dubartiin kabaja dubartiin jaalata Ammaan dubartoota dhiirota baay'ee irratti dhugaadhuma jiru dhugaa waaqa. Haati manaa isaa 200 100 gaafachuudhaaf halkan baadhuga halkan meeqatti yaaddee guyyaa meeqatti yaaddee sa'aatii fi daqiiqaawwan baay'eetti yaaddee 200 san gaafatte. Hin qabu jedhee yookaan narraa deemi jedhee biraa ba'a. Dubartii alatti argu ishuma meekaappii dibattee babbareeddee argu kan ammoo Hodu lubbu shoppingi beetu caammaa bitadhu kafana bitadhu jedhee kuma kudhanfaa kuma 20faa guyyaa tokkotti baasetti kenna. Kun ammaanaaf dheeraa miti. Namni mana isaatiif hin taane dhiirri ilmaan isaan jaalanne haadha manaa isaan kabaju mana isaatiif wanta guuttachuu qabu hin guunne sagaleen ayyuu kuni dhugaa waaqa. Kabajamtoota hordoftoota koo dhugaa innaa sagalee ishii dhaggeeffadhee jedhutti waanuma jechuudha ofii kooti yaadu waanuma ofii kooti arge faadhanaan jetti jechuudha achirratti dhuguma rabbii dubbachuudha fi namoonni baay'een jechuudha dhiironni Itoophiyaa keessaa abbaa warrootaa jechuudha abbaa warrootaa Itoophiyaa keessa jiranii maallaqa manatti baasuu mannaa jechuudha ijoollee isaaniitii fi haadha manaa isaanii waliin baasuu mannaa alatti jechuudha alatti miliyoona meeqa baasuu isaaniif wayya dhuguma waaqaa dhuguma jettee jechuudha mucattiin nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu fayyaa qabdanii kabajamtoota hordoftoota koo nagaan qaba galata rabbii bakka jirtanitti nageenyi rabbii isiniif haa jiraatu hunduma keessaniif isiniin jira maaliifini sagalee ayyuu kana dhaggeeffadhee tanaan jechuudha waanuma jirtu jechuudha waanuma jirtu ijuma ishii kana qocci gootee lafa keessa jechuudha mucattiin yeroo tokko yeroo waan qubna garaa dubbattu argitanii jirtu jechuudha viidiyoo kana dhaggeeffattanii jalqaba viidiyoo irratti dhaggeeffataa ture jechuudha hanga daqiiqaa koofii wayiiti sagalee isii kanaaf fidaniyyuu so maaliifin natti tole jechuudha yaadichi ishii yaaduma jiru yaaduma waanuma biqqa dhala keenya keessa saba keenya keessa akkasuma immoo ijoollee keenya warra dhiiraa jechuudha ijoollee keenya warra dhiiraa amala isaanii amaluma isaan qabanidha jechuudha kan isheen jette maaliifini osoo miliyoona tokko qabaatanii qabasiinii jiran jechuudha mana keessatti agam yoo bakka agam darbee yoo argatame malee hin jiru jechuudha warra kana oduma kiisi isaanii keessi guutuun jiru omaan qabu kiisin koo duwwaadha siin jedhu dhuguma bar dhugaa waaqa kiisin koo duwwaadha siin jedhu maal akka isheen jette dhageessanii amma birrii 200 gaafachuudha haati manaa birrii 200 gaafachuudha alkan waa meeqa yaadaa bulti jetti maal jedheen inni isa gaafadha maaliidhaafan barbaadan jedhani tara ishiin mee waan tokkoof manuma keessa yookiin daa'imaaf wayiin gochuu barbaaddeti yookiin immoo mana keessatti wanta takka godhachuu barbaaddeti yookiin immoo wanta tokko mana keessa ishii hir'atee ta'uu danda'a maaliifin dubartiin waa baay'eedhaaf jechuudha ofii keessattuu betelee jechuudha shamarran dubartoonni hojii hin qabne dubartoonni taa'aniituma dhiiruma qofa harkuma dhiiraa qofa eeggatan harkuma abbaa manaa isaanii qofa eeggatanii waa baay'eedha jechuudha kan isaan barbaachisu hojii ofii isaaniitii hojii mataa isaaniitii qabu yoo ta'e hojii isaanii sanaan waan isaan barbaachisu sana cufachuu danda'u garuu immoo hojii hin qaban yoo ta'e hojii dhabee yoo ta'e keessattuu taa'anii daa'ima mana keessatti daa'ima guddisu yoo ta'e baay'uma tokko ulfaata jechuudha baay'uma tokko daa'imaaf waan nama barbaachisaa ofii keetiif wayii barbaadda keessummaa sitti dhufuu danda'a akkasuma immoo yommuu tarii nama waan taateef bakka keessi kee waa baay'ee si yaaduu danda'a mana keessa teessee jechuudha gin yaada ati yaadde sana siif hin guutanii namni kamiin isaaniiyyuu ofii keetii yoo ati tattaafattee bakka harkarraa waa qabaatte yoo ta'e malee abbaan manaa kiyya waan hunda naa guutee raawwatee na dandeessisa akkasuma waan fedhii kiyya hundumaa naa guuta jetta yoo taate hin danda'amu jechuudha akkasitti hin danda'amu. Isaan jechuudha manatti keessattuu amma dubartiin ayyuun illee amma maal jettee dubartii biraa jette dubartii biraati gaafa karaarratti argee birrii hanga fedhee hodhu kanaan godhadhu sanii godhadhu jedhee kennuufii danda'a garuu mana keessatti ilmoo isaatii fi haadha manaa isaatiif hin abboomamuuf yookiin immoo
waan isaan barbaachisanii hin guutuufi yoo giddiidha ta'e malee akkasuma immoo gaafa isheen waa irraa barbaaddu zadee meeqa zaddee waa meeqa yaaddee sammuu ishii dhukkubsitee yoo isin irraa gaafattee fudhatte malee ofii yaadee hin kennuufi jettee jechuudha. Jechi ishii kun dhugaadhuma waanuma jiru jechuudha. Waanuma jiru waanuma Itoophiyaa keenya keessattuu dhaloota keenya jechuudha. Dhaloota bara ammaa kana dhaloota bara ammaa kana jechuudha. Kan bara duriirree keessattuu warreen kun amma kun gaxarii keessaa yoo ta'e midhaan mana naqatanii baasanii gurguranii akka barbaadanitti jiraachuu danda'u. Akkasuma ammoo gaxariin amma kana nama dhibu. Midhaan manatti gala waan ta'eef naqatanii baasuu danda'u jechuudha. Baasanii gurguranii waan barbaadan godhachuu danda'u. Gin warreen katamaa keessa jiraatan akkamitti akka jiranii jechuudha. Lafumaaf waaqatu beeka. Fi abbichumatu beeka jechuudha. Abbicha keessa jiraatu. So kanaaf iyyuu jechuudha. Kana cufa otoo hin taane dubartootaaf qofa otoo hin taane jechuudha. Ofii isaaniitii dhiironni iyyuu jechuudha. Hiriyoota isaanii wajjin gaafa taa'anii gara birrii 1000 fixanii jechuudha. Manatti birrii 200 jechuudha. Birrii 200 gaafatte sii kennuudhaaf waa 90 jedhanii kiisiin na duwwaadha. Homaa kiisii keessaan qabu harkuma duwwaa bahuu kooti. Bakka akkas la sammuu kee akkas angalaata'anii waaqaaf lafa si wallaalchisanii jechuudha. Ishumayyuu sitti kennan. Ishee yommuu sitti kennan hin qabu sin jedhanii yookiin birrii 10 yookiin birrii 5 sitti kennanii bu. Yeroo kana keessatti birriin 10 birrii 5 waan nama takkasiif hin gootu jechuudha. Betelee birrii 5 jechuudha. Birrii 5 waan nama takkasiif hin bittu. Birriin 10 illee waanuma ta'e illee yookiin maal bitti homaa kasalan bittu. Birriin 10 kasalan bittu amma Itoophiyaa keessatti. Kasalli hidhaan jechuudha buna danfifachuudhaaf birrii 30 yookiin 40 yookiin 50 bitta jechuudha. Eegan xiqqaate yoo jedhame birrii 30 kasalli hidhamu kan hidhamu feestaalii shitee xiqqashuu sanatti. Jabaatee yoo jedhame birrii 50 jechuudha. Kanaaf iyyuu baay'uma ulfaata. Baay'uma tokko ulfaata jechuudha. Isaanis immoo harka namaaf hin diiggatanii jireenyis immoo camaddi gootee nama qabdi. Jireenyi camaddi goote kan nama qabdurra mooyyuu isaan immoo sitti hin kennani. Sitti kennu mannaa isaan urfatti baasanii raawwatanii akka barbaadanitti waan barbaadan godhanii waan barbaadan nyaatanii waan barbaadan dhuganii jiraachuu isaaniif wayyaa jechuudha. Innaa hayyuun jireenyuma nuti keessa jirru miidiyaa irratti dubbatte jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi waanuma dhugaadhumaan jiruttiin irraa dubbatte kanaaf jechuudha yeroo tokko waan qubna garaa haasofti jechuudha mucattiin kuni. Maaliifin jireenya kana keessatti gadi bishaatti of argiteetti jetti fakkaata gaafa ni ilaalu. Gaa ofiishiitti firreetti daarii keessa jiraachuu baatte ammaa fi warra daarii keessa jiran akkamittiin akka jiran jireenya akkamitti akka isaan jirtu argiteetti jirti jechuudha. Ani abbaa warraa yookiin immoo abbaan manaa kan koo akkana jiraachisu hin barbaadu jettee akkanatti jiraachuu hin barbaadu. Danda'amnaan waliigalteedhaan waliigallee raawwanne waan mana keenya keessatti nu barbaachisu birrii tokkos taatu lamas taatu finnee akkaataa isaan walitti wal faana jiraachuutu barbaachisaadha malee ani gaafa akkasitti sammuu koo dhukkubsee sammuu koo ilmoo isaatiif jedhee mana keessa rakkina hirrina mana keessatiif jedhee sammuu koo dhukkubsee birrii tokko birrii lama birrii 10 birrii 100 gaafachuudhaaf yoon sammuu kiyya dhukkubse yoo waan guddaa barbaade akkamitti isa gaafachuu danda'a. Kanaaf iyyuu jechuudha yaa dhiirota Itoophiyaa keessa jirtanii yaa dhiirota bara ammaa kanaa jechuudha of sirreessa bakka hundarraa isin irratti ka'aa jiran kino of sirreessaa jechuudha. Jireenyatti erga galtaniin booda jireenya keessan jabeessa. Isii urfatti ilaaltanii raawwattanii hodhuu deemiti rifeensa keettiin sirreeffadhu hodhuu deemiti akkana ta'e hodhuu deemi akkas ta'e jettanii sana mana keessan keessatti gaafa baafattan ilmoo keessan isiniif bashannansiisa. Jireenya keessan immoo guyyaa tokko guyyaa lama achi isiniif fufsiisa. Har'a birriin 100 birriin 200 gaafa mana keessatti walitti qabamu borummoo meeqa akka ta'u ilaallachuun nama hin dhibu. Kanaaf iyyuu jechuudha qalbiin teessan ala isin ilaalin yaa dhiirota bara ammaa manuma ilaalladha manum keessa ta'a. Akkasuma mooyyuu ala warri jettan warri immoo urfatti bibittinneessuu bartan of qoxxobaadha. Haati mana keessa yoo birrii 200 isin gaafatte kiisiin na duwwaadha jedhinaadha. Kiisiin na duwwaadha hamtuu kiisii keessa nan jiru. Harka duwwaa deemuu kooti. Oduma jettanuu gaafa alatti baatan miliyoona baastu. Kanaaf iyyuu manuma keessantu isiniif caalaa mana keessan jabeeffadhaan isiniin jedha.
Ayyuun illee dhaamsuma kana isinii dhaamte anillee dhaamsuma kana isinii dhaama ishii irratti dabalee